رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleeyyan muslimootaa، جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Rabbiin gartee yeroo teeysan keessatti barakaa isinii haa godhuu. Umrii teeysan keessatti illee waan barattan tanallee Rabbiin isinii laafisee akka barattanii itti dalaydanii obboleeyyan keessanillee fayyaddanii addunyaa akhiratti milkooytan Rabbiin isin haa taasisu jecha. Kaleessa darsii afraffaa fudhanne. Darsiin afraffaadhaa tawxiinni bakka sadii adda qoodamaa jennee dubbanne. Tawxiida jechuun afaan Arabaatti, afaan keenyatti tawxiida jechuun Rabbi tokkichoomsuudha jenne. Innis bakka sadii adda bahaa jenne. Qoonni gartee tawxiidaa bakka sadiitti adda bahuun kun aayanni Qur'aanaa ta adda baafte hin jirtu. Tawxiinni sadii jettee lafzii tanaan hadiisni hin jiru. Laakiin ammoo ummata culamaatu hadiisumaa fi Qur'aana kana keessa xiinxalanii gallallaalanii waa sadeen kana keessaa as baasan. Tawxiida sadeen kana keessaa cuunfanii as baasanii jechuudha. Tawxiid rububiyyaanis daliila qaba mataa isaatiin. Tawxiid uluhiyyaalleen daliila qaba, waan irra nama qajeelcha. Tawxiidul asmaa'i was sifaatiilleen akkasumatti nama qaba, waan irra nama qajeelcha adillaarraa jechuudha. Tawxiidul rububiyyaa jechuun dalaguma Rabbiitiin Rabbi tokkichoomsu. Dalagaa Rabbii keessatti isa tokkichoomsuudha. Waan Rabbiin dalage keessatti. توحيد الربوبية تعريفه إفراد الله بأفعاله، dalagaa isaatiin isa tokkichoomsu. توحيد الألوهيان توحيد الله بالأفعال، gabrichi dalagaa isaatiin, dalagaa ifii dalaguun gabrichi Rabbi tokkichoomsu, isa qofa gabbaree isa qofaaf dalagu. توحيد الأسماء والصفات jechuun maqaa Rabbiin ifii moggaasee, sifa Rabbiin ifii wassafeen isa yaamnee, waan inni ifii sabachiiseen sabachiifnee, kan jallifne, ka hiikkaa isaa hin jijjiirre, ka ittiin idaane, karraan irrifne saniin isa yaamnee isa kadhachuudha jenneeti kaleessa dubbanne. قال الشيخ رحمه الله تعالى: أما توحيد الربوبية، توحيد الربوبية jechuun، فهو إني الإيمان dhugoomsuudha بأن الله ربين سبحانه قل الخالق isa waa uumaa tahee waa hunda ka uume jennee dhugoomsuudha. لكل شيء waa hunda ka uume. والمتصرف ammallee ka gara gaggalchee dalagu في كل شيء waa hunda keessatti, ka rooba buusu, ka rooba qabu, ka waa magarsu, ka waa goggoysu, ka waa uumu, ka waa fayyaa dhoorgu, ka ajjeesu, ka kaasu, ka qilleensa bitaa mirgatti fidu, bahaa fi dhiha fidu, ka aduu fidee dukkana fidee ifaa fi dukkana hunda fidu Rabbii tokkicha jennee dhugoomsuudha dalagaa Rabbiin fidu keessatti. لا شريك له في ذلك، san keessatti wanni namni tokkollee ka isa sharraku, ka isa cinaa dhaabbatee isa gargaaru, ka waan kana isaa hojii hojjatu hin jiru jechuudha. طيب، توحيد الربوبية jechuudha. Dalagaa Rabbiin dalagu keessatti isa qofa waan kana dandaya, isa qofa waan kana godhe jennee dhugoomsuudha jechuudha. توحيد الربوبية jechuun. أما توحيد الألوهية، توحيد الألوهية jechuun، فهو الإيمان dhugoomsuudha بالله ربي سبحانه qulqullaa'e هو المعبود حقا، هو المعبود Rabbiin isa gabbaramaa tahe، بحق dhugaadhaan ka gabbaramaa tahe je. Rabbiin isa haqaan gabbaramaa tahe. طيب. Laa shariika lahu, laa shariika lahu, isaaf hin taane shariikni tokkolleen, shariikni tokkolleen isaaf hin taane je. طيب obsa. آية طيب لا شريك له، shariikni tokkolleen isaaf hin jiru. Fi dhaalika, san keessatti namni isaa wajji waan kana, laa shariika lahu, isaaf shariikni tokkolleen hin jiru. Fi dhaalika, gabbaramisa san keessatti. Nama wahii waa naa barreessee waa deebisee fi saniifin xiqqoo mashghuula sirraate. طيب بأن الله رب سبحانه قل هو المعبود بحق، إسا dhugaan gabbaramaa ta'e. لا شريك له في ذلك، san keessatti shariikni tokkolleen isaaf hin jiru. Gabbaramisa san keessatti ka isaa wajji gabbaramu, ka gabbaruu gabbaramuu haqa godhate tokkolleen hin jiru jechuudha. وهو توحيد الألوهية jechuun معنى لا إله إلا الله jechuuti je. Gabbaramaan haqaa Rabbii tokkicha malee hin jiru jechuudha. طيب فإن معناها، معنى لا إله إلا الله، لا معبود، gabbaramaan tokkolleen hin jiru haqqan dhugaadhaan ka gabbaramu, إلا الله، Rabbii tokkicha malee ka gabbaramu hin jiru je haqaan. فجميع العبادات، cuftummaan cibaadaa ilmi namaa godhuutun، من صلاة، salaatarraa eegallee، وصوم، soomanaa fi وغير ذلك، katana maleellee jirtu hundasiitu, salaataa, soomana, qaluu Rabbii jecha, hajjii, khayrii dalagu, badiirraa if dhoorku, haala tolu, rahima maxxanfachu, kun hundinuu يجب إخلاصها لله وحده، dirqama taha isii qulqulleeysuun Rabbii tokkichaaf. Rabbii tokkichaaf. Kaatee yoo salaatte, namni salaata bareedina salaata keetii haa laaluudhaaf salaatuun hin ta'u. Namaa kee salaataaf salaatuun hin ta'u. Salaanni kun dirqama narra kaayame. Jaalalaan, gammachuudhaan, Rabbii fayyaa sii kenne kanaaf galata galchuudhaaf, ajaja isaa kana qaalii godhuuf, rasuula Rabbii jala deemuudhaan waan kana kaatee dalayda malee, akkanumatti haa namni na arkuuf, takkaa waan tana namaatu dalageef akkuma aadaatti kaatee godhuun hin ta'u. Kanaafuu kana hundaa'uu haqa godhate Rabbii tokkichaa je. ولا يجوز، hin baqqa'u, hin صرف شيء منها، waan takkallee isii tanarraa kannuun، لغيره، nama Rabbiin tahiniif godhuun hin jiruu je abadan. Namni cibaadaa haqa godhate Rabbii tokkicha, isa fayyaa nuu kanne, ka dhabamaraa nu argamsiise, ka bishaan dhuynu, nyaata nyaannee jiraannu kanuuf kanne, ka oguu fayyaa dhabnu fayyisu, isaatu haqa godhate jechuudha. Kun maali? توحيد الألوهية jedhama. توحيد الألوهية. توحيد العبادة jedhamee yaamame. Ummanni culamaa gariin tawxiida bakkuma lamatti qoodan. توحيد الربوبية fi توحيد الألوهية adda baasan. توحيد الأسماء والصفات توحيد الربوبية jala galchan. توحيد الربوبية jala galchan توحيد الأسماء والصفات gariin culamaadhaa jechuudha. Bakkuma lamatti qoodan. Gariin ammoo waa'ee gama dalagaa Rabbii rarra'a. توحيد الربوبية godhanii, waa'een dalagaa gabrichaa rarra'a. توحيد الألوهية keessa godhanii, waan gama maqaa Rabbiitii fi sifa Rabbii rarra'a kophatti irraa adda baasanii, akkama shayini godhetti adda baasan jechuudha. Walumaa galatti gabrichi tokko eega islaamummaa seenee, islaamummaa takkaa'u islaamummaa keessa dhalatee guddatee diin Rabbii kana bare, tawxiida sadeen kana baruun dirqama. Tawhiida sadeen kana guu barte, ibaadaa Rabbii qabaatte, addunyattillee ati kabajama, aakhirattillee kabajama, guyyaa boruu san warra jannata Rabbii badhaafamurraa taataa jechuudha. Namni tawhiida hin qabne ibaadaan isaarraa hin qeebalamtu. Abadan. Eega waan gabbartuu hin beeyne, akkatti gabbartu hin beeyne, waan ibaadaan fayyaa taatuun hin beeyne, maal gabbartaree? Tanaafuu ibaadaan Rabbii sharxitti haajamti, beekutti haajamti, waa hunda keessattuu hubannotti haajamti jechuudha. Nama meeqaatu dogoggora, kufrummaa faa keessa seena osoo hin beeyne. Amma yeroo amma jirru kana, yaa obboleeyyan kiyya, namni waan adda addaa addunyaa tana keessa laale, Qur'aana Rabbii qishnaa godhuu, ambiyoota Rabbii qoosuu, ulamaa'ii Rabbii qoosuu, kalaama Rabbii qoosuu, salaata qoosuu, afaanii wuma harkan haasa'uu. Rasuuli kiyya alayhi salaatu wassalaami: "إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يكون أبعد في النار مما بين المشرق والمغرب." رسول عليه الصلاة والسلام، gabrichi Rabbii kun, gabritti illeen jilma seenti gaalibaaf jee, tagliibaaf jee malee, gabrichi Rabbii oguu waan takka dubbate je, ka waan san addaan hin baafanne, akka mashriqii fi maghrib addaan fagaatan kanatti jahannam keessa gad fagaatu ta'a jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Maal jee Anas ibn Malik ummata taabi'ootaatiin? Anas warra umriin isaa amata 120 dheeratte irraayi, aakhira nama sahaabota irraa aakhira nama du'eerraayi. Maal jeen taabi'ootaan? "إنكم لتعملون أعمالا هي أدق في أعينكم من الشعر، كنا نعدها في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم من الموبقات." Bar isin jeen, yaa jara keenya, ni dalaydan je, dalagaa yoo laalan ijarra qalloo, rifeensarra qalloo taate, dalagaa lallaaftuu wahii je ni dalaydan je. Isin silaa akka laalchaa yoo laalle waman jirre je, isin waan laaftuudha. Waan san zabana Rasuulaa keessatti waan ilma namaa halaakaarraa jenneeti lakkaa'uu turree je. Akkana jechuun maali? Lakkuma zamanni booda'aanuun ilmiin xiqqaachaa deemtuun, ummanni culamaa lafarraa dhumaa deemuun, wallaalli faca'aa deemuuni, ilmi namaa badii tana qaama godhatee, waan silaa badiidhaa akka khayriin laalee, waan silaa khayriidhaa akka badiin laala. Amma namni nama dhugaa dubbatu, waa hunda keessatti ka dhugaa sitti himu, itti aara namni. Imma maa akkana godhataa isa maa akka nama gowwaa godhate siin jedhan. Yoommoo haraamii fi waa hunda laaqqatte hoo, aboo kun gurbaan maashaallah jedhan, gartee zamanaa hojii deema jedhan. Kun sheeka gartee waa hunda laaqqachaa deemu hoo, kun sheeka zamanaa jedha jedhan. Sheeka ajaa'ibaati, sheeka gaariidha. Kan waa hunda laaqqachaa deemu. Ammoo sheeka haraam haraami beekee irraa fagaatu, ka halaal halaal beekee dalagu, akkuma Rabbiin jee ka deemu, Rasuula Rabbiitiin hordofa je'ee jecha isaa keessatti, dalagaa isaa keessatti, haalaa fi amala isaa keessatti, bitii fi gurgura isaa keessatti akkuma Rabbiin je'ettiin deema kajuu, akkuma Rasuulii keenya karaa nu ibsatti karaa isaa deema kajuu, ilmi namaa ammaan tana boo kun sammuun qabu jedhaniin, maraataadha jedhaniin. Kuni gartee wauma gartee zamanaatiif inni dachi inni gartee waama namni jiru kana keessaa hin jiru jedhaniin, ni arrabsa, wallaalaa jedhaniin, moonyi jedhaniin afaan inni kanaan isinii galee. Laakiin tawxiida Rabbii qabachuun, karaa Rabbii deemuun, halaal halaali beekanii, kanama tokkollee hin sodaanne, kanama nazigaalan jenne qabattee deemuun kuni jaynummaadha. Diin keessa irratti gartee muuxannoo qabaachuudha. Rabbi maal jedha subhaana? يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين. أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Laal, yoo isin diin Rabbii kana qabachuu baattan, daandii Rabbii sirrii irratti deemuu baattan, Rabbiin isin oofee ummata biraa uummata jedhe. Ummata Rabbi jaalatu, ka Rabbiileen isaan jaalatu. Ummata waan namaan laalle ta Rabbii malee, namaan na zigaala kan jenne Rabbummaa yoo nurraa jaalate jedhanii. Warra karaa Rabbii keessa qabsaa'u jedhe. Zigaal namaarra kan laalle jedhe. Namaan waanaan ja'a ta namaarra hin kaayanne tanuma Rabbii san malee. Amma ilmi namaa namni maal naan ja'aa malee Rabbiin maal naan ja'a namni laalu hin jiru. Dhiiroo, ilma namaarraa bahaa qaaniidhaa fi ija namaa duraa bahaa malee Rabbii kaan na harka ilmi namaa hin jiru. Tanaaf diin Rabbii qabachuun, keessaahuu tawxiida Rabbii isuma tokkicha qabattee, isuma qofa laaltee, isuma qofa ofirraa eeynaan ati addunyaa akhira milkooytee jechuudha. قال الشيخ رحمه الله تعالى: وأما توحيد الأسماء والصفات، توحيد نقرتي مقا ربيتي في صفات تكتشومسون، فهو الإيمان دقومسون بكل ما ورد في القرآن، شوفوا موان قرآن خيست رفيتو دقومسون، أو الأحاديث الصحيحة، تكاهوان حديث صحيح خيست رفي، من أسماء الله مقا ربيتي في وصفاته صفة وان رفي دقومسون، وإثباتها إسير الداسسون لله ربي وحده حالة كوتي ربي سنو على الوجه اللائق به خرائس ملون سبحانه وتعالى. ربي كن يقول قل لا يقولته من غير تحريف لفظي إسي ججير ملت، لفظي سن ججير ملت، لفظي قرآنا سن ججير ملت، تكاهو لفظي كلام ربي مقا ربي سن ججير ملت، صفة ربي سن ججير ملت لفظي، ولا تعطيل معنى سا إرادة ممسيس ملت. ورقرتي بل يداه مبسوطتان، ربين جا قرآن خير ربين حركة قبا، حركة إسام ملك قبا. أمني برامال جانين رفنيتي حركة جنو همنا ينا جن همني تسابلو دا ينا جن تكاو نعمان سابلو دا ينا جن. أما كن تعطيل قرآن تعطيل يجون دبم سيزن يجون معنى إسا إرى بلي دبم سيزن إيه ولا تعطيل إرى دبم سيزن أمالتي هيكا إسيرا، ولا تكييف أكيسون أمالتي أكيسون فكين حركي ربي أكا حركنا ماتي فايتون أمالتي أكيسون أكسي، ولا تمثيل كتيسون أمالتي كتيسون أكا حركنا ماتي harka hungaa guddaa qabaa xiqqaa qaba jechuudha. Amalan dalaguudhaaf biqawlillaahi ta'aalaa jecha Rabbii olaaneetti qul huwa Allaahu ahad ji'i yaa Muhammad ummata mushrikaa kanaan Rabbiin tokko ji'iin, Allahu samad Rabbiin isa khalqiin hundinuu itti haajamtu kanamatti hin haajamne, lam yalid Rabbiin hin dhalle, ولم يولد إن دلتمني هذا برا، ولم يكن له إساف تاني كفوا أحد كتين تقولين غيسة التاو شريكي تقولين واهلي تقولين إساف جيرو جيني جينج. أما ولم يكن له كفوا أحد إيجي ونيسك التاو إيجن جيري هركسا أكنا إجسا أكنا يجو إندن دينيوش. Rabbiin ija ni qaba taa kam qaba taa akka qabu isaa beeka. Rabbiin ija qaba jee nuu hime malee harkaadha jee nuu hime malee tajrii bi'aa'inaa jee Rabbiin nuu hime malee akka taatee hin beeknu. Kanaafuu tana jennee akkana jennee akkeessuun fakkeessuun nuuf hin malu jechuudha. طيب وقوله تعالى أما ربي ولا ليس انتان كمثلي أك ربي شيء ولتكلين انتانه وهو ربين السميع إسدقياته. Albasiiru arkaate. Tanaaf aayata lamaan kanaaf jecha sifa Rabbii, maqaa Rabbii akkuma isiin Qur'aanaa fi hadiisa keessa dhuftetti sabachiifna. Hiikkaa Rabbiin nuu ibsee wajjiin akka Rasuulli nuu ibsetti jijjiiruun maletti lafzii isiidhaa, ma'anaa isii jijjiiruun maletti, takkaa'uu dhabamsiisuudhaan maletti akkasumatti raggaasifnee sabachiifnaa jechuudha. Maqaa Rabbii kana beeyneeti maqaa isaa kanaan kadhanna. Ghafuur jechuun araaramaa jechuudha. Badii teenya galallaalleeti yaa Ghafuur ighfirlii jenna jechuudha. Yaa ka nama araaramu na araarami. Rizqii barbaadda yaa Razzaaq urzuqni jettee kadhatte jechuudha. Jabeenya barbaadda warra kaafiraa kana kan nama miidhaa jiru irratti yaa Aziiz, yaa jabaa, kulli izzan, jabeenya naaf tahi jettee kanaan Rabbi kadhatte jechuudha. Hogguu akkana Rabbii kee kadhatte maqaa isaatiin, sifa isaatiin akkuma Rabbiin je'etti ati gartee haqarra jirte jechuudha. Rabbiin maal jedhe? Walillaahi al-asmaa'ul husnaa fad'uuhu bihaa jedhe. Maqaan babbareedaan Rabbiif jira, saniin Rabbi kadhaa jedhe. Qul id'u Allaha aw id'u ar-Rahmaan ayyammaa tad'uu falahu al-asmaa'ul husnaa. Rabbiin ammallee wa idhaa sa'alaka cibaadii cannii, gabroottan kiyya yogguu narraa si gaafatan, sa Rabbiin kun fagoodha jira lallabnee gaa kadhanna moo dhihoodha jira maqoo baanaan hogguu isaan siin ja'ani, fa innii qariibun, an dhihoodha ji'iin yaa Muhammad, ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan, kadhaa nama na kadhatee niin qeebalaaf ji'iin, dafeetiin qeebalaaf akkana jedhe Rabbiin. Falyastajiibuu lii, qaaluma kiyya haa godhani, waanin an dalagaa jeen haa dalagani, waanin an irraa fagaadhaa jeen irraa haa fagaatani, rasuula kiyya jala haa deemani, la'allahum yarshuduun, akka qaceelaniifi jee. Tanaaf obboleeyyan muslimaa, ummanni hedduun, warri saayinsootaa, warri sammuudhaan deeman, warri kalaama Rabbii hin beeyne, barachuullee hin feene, maqaa Rabbiitii fi sifa Rabbii ni dhabamsiisan. Warruma islaamti muslima hin jiru jira. Ummata akka Jahmiyyaa faa jedhanii, warra gurbaa tokko jira, Jahm bin Safwaan jedhaniini, karaa Iraaq kana jarri suni Rabbiin maqaa hin qabu jedhanii guutuma maqaa Rabbii dhabamsiisan. Sifa hin qabu jedhaniiti dhabamsiisan irraa jechuudha. Duuba kun hundinuu badii dalaguudha. Badii dalaguudha. Haqa Rabbii dhabamsiisuudha. Waan takkallee Rabbiin godhan, waan takkallee Rabbitti hin fidan, matuma isaanii miidhan malee. Matuma isaanii miidhanii ifumaaf karaarraa jallatanii daandii Rabbii gad lakkisanii deeman malee waan takkallee Rabbiin goone jechuudha. Kanaafuu nuti wanni nurraa barbaadamu maali? Maqaa Rabbii 99 qaba. Hadiisa Qur'aana keessatti maqaa 81 dhufe. Hadiisa keessatti maqaa 18 dhufe. Waliigalli isaa 99. جاء في البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن لله 99 اسما من أحصاها دخل الجنة جي رسول الله الصلاة والسلام. Tanaaf Rabbiif maqaa 99 jira. Namni maqaa sana haffade, kan ma'anaa isaa baree, hiikaa isiidhaa baree, waan maqaan san kannituu fi waan maqaan san irraa barbaaddu dalage, jannata seenaa jee nabiyyiin alayhi salaatu wasalaam. Kanaafuu nuti maqaa Rabbii akkuma dhufe sabachiifnaa jechuudha. طيب، وقد جعل أهل العلم، warri ilmii ni godhan، التوحيد، توحيد kana gariin isaanii نوعين، gosuma lama godhan، حيث أدخلوا، ni naqan، توحيد الأسماء والصفات، توحيد الأسماء والصفات هنا في توحيد الربوبية. توحيد الربوبية keessa wali qabaniiti توحيد kun lamumaa jedhan. توحيد الربوبية fi توحيد الألوهية jedhanii dhiisan. أسماء والصفات هو jennaan توحيد maquma Rabbiiti ربوبية jala seenaa jedhan. ولا مشاحة في ذلك، san keessa wal dhabbiin hin taate, uumaa rakkoon qabu jechuudha. ولا مشاحة jechuun san keessatti khilaafni hin jiru jechuudha. As ta'uus achi ta'uus rakkoon qabu jechuudha. لأن المقصود، gartee muraanni، واضح. Ifa bahee jira fi kila taqsiimeyni, qooda lachuu keessattuu jechuudha. Qooda lachuu keessattuu asiinis yoo dhufees, eega sifa Rabbiinuma sabachiifte, maqaa Rabbiinuma sabachiiftee, tawxiida keetti ibsite, rakkoo takka illee hin qabu jechuudha. Warra akkasitti qoodee jira. طيب, duuba obboleen kiyya, tawxiidni kun taphaa miti. Tawxiida jechuun taphaa miti. Jannataa fi adaabni ka uumamteef tawxiidaaf, dachii fi samiin ka uumamteef tawxiidaaf, ilmi namaa فريق في الجنة فريق في السعير wanni taheef sababaa tawxiidaati. Halkani guyyaa kun wanni gartee kana godhameef, amanni wanni godhameef, baatii wanni godhamteef maaliifi? Ibaadaa Rabbiiti akka beekaniif. Akkaataa yeroo salaataatti beekan, yeroo hajjii itti beekan, Ramadaanni hogguu dhufe itti beekan, yeroo salaata zuhurii, asrii, magriba, ishaa'ii, subhii akka itti beekan. Akka ilmi namaa yeroo takka keessa carraaqatu, yeroo takka dalagaa akhiraa dalagata, yeroo takka waa'ee duniyaa dalagata, yeroo takka warraa fi ijoollee isaatii hojii gattaa'ee qanani'a. Kana Rabbii godhe jechuudha. ساعة وساعة. Osoo yeroon jiraachuu baatte, ilmi namaa kunu dalagaadhaafis akkatti dalagu hin beeku, waan godhullee hin beeku. Duuba Rabbiin akkanatti waa hundaa nuuf godhe. Amata kana bakka afuritti dabaase. Yeroo takka ganna, yeroo takka bona, yeroo takka caamsa, yeroo takka birra. Kana maali Rabbii wanni kana godheef? Akka gabroottan Rabbii kun hin hifanneef. Ilmi namaa kun osoo guyyummaan kun walitti dhaabbate baatii 6 akkam taata? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. Akkana yaa Rabbiin. Osoo Rabbiin halkan kana isinirra dheereyseetuma halkan kana godhe yeroo hundaa'u, mee eenyu ifaan isinii dhufa? Eenyutu ifa subiitiin isinii dhufa? Rabbiin keenya kana. Addunyaan guutuu osoo wali qabamte, aduu tana sekondii takkaaf dhaabuu hin danda'an. Halkan kana akkasuma dhaabuu hin danda'an. Yeroo tana sossoosuu hin danda'an. Firii takka magarsuu hin danda'an. Ruhee takka du'a oolchuu hin danda'an. Kuni maali? Tokkichummaa Rabbii nama qajeelcha. Duuba Rabbii akkanatti nyaata gosa adda addaa kana nuu kanne, fayyaa nuu kanne, warraa fi ijoollee nuu kanne, rizqii tana nuu kanne, addunyaa tana keessatti akka feetetti ol yaa agayyaa nuun jee, maal goonaa rakkannee qaalii isaa dinna? Shukrii isaa goonee, isa galatoonfannee, waan inni nuu kanne sana ibaadaa isaa irrattiin gargaarsifatu nurraa fe'ise jechuudha. Maal jee ahadu salafiin tokko? إني أحتسب نومتي كما أحتسب قومتي. Ani jee, akkumaan hogguun gartee lubbuu tiyyaan jiru, yeroon zaahiraan jiru, salaataa salaatee soomanu kanattiin hirriibaan rafu kanaa'u, yaa Rabbi, hirriiba kiyya kana ka ibaadaa Rabbiirra na jabeessu, ibaadaa Rabbiirra na mirqaansu, ka fayyaa qaama kiyyaa naa kannu, kana jajjabeessu naa godhi jeetiin Rabbi irratti hisaabbadha jedhe. Duuba Rabbi سبحانه وتعالى nyaata nyaattu, bishaan dhuytu, rizqii barbaaddu, hirriiba raftu kana hundaa'uu yoo niyatte, Rabbiin sawaaba siisiif kataba. Rabbiin sawaaba ishiidhaa siif katabaa jechuudha. Rabbiin gartee warra sawaaba katibee biraan waa godhu. Muslimaa, insha Allah darsii tawxiidaa asuma dhaabna. Rabbiin gartee warra tawxiida kana haqiqaa isaa beekee, haqiqaa Rabbi, guddina Rabbii beekee, lubbuu isaa da'iifummaa isii beekee, jiruu duniyaa tana irratti waarru irraa galuu teenya, qaamni keenya nurra ragaa bahu ta'a, dachi nurra ragaa bahu teessi, mukni nurra ragaa bahu ta'a jennee, Rabbi tokkichoomsinee, daandii Rabbiin gartee وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه je, karaa kana qabadhaa jala deemaa je, kana irra jiraatee, Rabbiin irra jiraachisee, obsaa fi jaalalaan ibaadaa irra jabaatee, da'awaallee bahee, obboleeyyan isaallee dammeeysee. Wal kakaasee karaa Rabbii kana wal gargaaree irraa Rabbi nu haa godhu. Warra waan dhagee hara gartee Rabbiin guyyaa boru ragaa bahuuf nu haa godhu. Ragaa rabbahuu miti. Warra gartee akkasumatti egaa addunyaa tana qofa yaadee akhiraa hongoo Rabbiin nu hin godhini, addunyaa akhiraa nu haa milkeessu. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. نمني.